Akamul sen kan sajanta kan dawat kan hundi mu baka dirta ni kana gango fakenya yusuf yusuf ka kan hundi ma sini fato jicha duya harati abake nya kan tani luba balina sarka yero kana kifati kitaba mun da tawaqi yu tani agar si se lal chi se kitaba jawab du ko bare sani yuki sarra kitaba kana lal chi se isa gababa akan gudani jecha kan mutafan barre sabe kan sagale da su sura dan kaman ne sun ya ne jira dar sagale dar gafi da yi ke nya to ai kitaba kan Allah sai utu hin sai nan dura luba wanda na sarka baga naga nuftan isanin jecha lubi ballanan enyu akataani gara tajaajila mana waaqayyootti akkam takka waamamanii fi tajaajila kana keessattis maal akka isaan mudate ilaalchisee duraan dursee ibsa gabaabaa akka nu godhaniif isaan affeera baga nagaa nuuf kenna. Ishi eebbifami. Dhaloonni koo Boojjii Dirmajii biyya jedhamu biyya Jibaat Ahumaa Dachaatti achi immoo xinnoo erga guddadhe jedhee najjoon ture. Iddoo kana keessatti dubbii Waaqayyoo ijoollummaanuma jalqabeen duukaa ture. Kana booda barsiisaan ture. Barsiisaan maa sana keessatti immoo Waaqayyo waamicha akka inni naa qabu addaan baafachaan ture. Garuu guutummaadhaa guutummaatti gara waggaa 1969 fi 62 jalqabee tan hojii wangeelaa keessa galuu jalqabee barsiisummaa koo dhiisee tan hojii wangeelaa hojjechuu jalqabee achumaanii waamichi Waaqayyoon keessatti guddataa deemee bara 1969 fi 64 akka Itoophiyaa kaalendariitti yookiis immoo akka Awurooppaatti 71 dubbiin hafuura Waaqayyoo na tuqe. Erga dubbiin hafuura Waaqayyoo na tuqe immoo kana booda gaa hojii kana namummaa kootti kennee jireenya kootti kennee hojjechuu jalqabe. Mul'ata kanas yeroo kana keessa naa kenne Waaqayyoo. Mul'ata gaggabaabaa argaan ture booda immoo mul'ata dheeraa kana naa kenne Waaqayyoo. Gara mul'ata kanaatti tun seenuun dura akkuma hintan yeroo dheeraadhaaf tajaajila keessa akka turtanii saba Waaqayyoo akka tajaajilaa turtanii ibsitanii jirtu. Bara dheeraa kana keessatti wangeela labsuu irratti gufuuf gufaatiin garaa garaa akka ture beekamaadha. Rakkina akkamittamittuu ture biyya keenya keessatti wangeela kana labsuudhaaf? Dhaan egaa biyyuma Oromiyaa keessatti kan dhaladhee guddadhee ijoollummaa makootii jalqabee gaafa wangeelli jalqabe ani lafa rakkina jirutti kan jalqabe mana keenya waldaa keenya gubaa turanii. Kanarras immoo dabarree manas diigaa turanii kana hundumaa keessa darbee ergan dhufe booda ofii kooti rakkina narra ga'e yoon ilaale yeroo baay'ee. Erga keessumaatii maarkizimii galeetii si'a 14 dhamuudhaan rakkina adda addaa keessa reebicha adda addaa keessa galeera. Kanaafuu ilkaan kosa gararraa dhabeera. Waan abdiidhaan akka tichisu du'i natti faradameera. Du'a kana keessas waaqoon dabarseera. Yeroo kana hundumaa keessa wangeela dabarsaa dhuma tureetuun hin sodaatini. Hidhaan nan dhowwine rakkinni nan dhowwine egaa kana hundumaa keessanii darbee gara mul'ataa kana ga'e Waaqayyoo gara mul'ataa kanatti na fide. Waa'ee sabaa nan kadhadhaa yeroo hundumaan kadhadha waa'ee sabaa. Kadhannaa kana keessa immoo Waaqayyoo mul'ata gaggabaabaa natti agarsiisu fuudheetan sabaaf kenna. Waaqayyoon itti dubbataa raajii nan dubbadha yommuu dubbadhu garuu caafaan jedha isa kanaanan dubbiin kun akka mirkanaa'u hafuura Waaqayyootiin goosisaa iddoo kana ga'e. Mul'ata amma waa'ee biyya keenya guutummaa matti argitan kana kitaaba kana keessatti kan barreeffamee jiru
yeroo attamii argitan eessattis immoo argitan maal argitan kana nu ibsuu dandeessu? Kitaaba kana fuuldura waan ani dubbadhu jira waa'ee sabaa kadhachuurran ture. Waa'ee sabaa kadhachuu keessa ammoo keessumaati waa'ee saba Oromiyaan kadhachaa ture. Macaaficha irratti caafeera yeroo dheeraadhaaf kan kadhadhe kana. Atuun kana kadhadhu Waaqayyo karaa maalii na gargaaree sabni kun hiikaa akka argatu itti yaadaan ture. Barsiisa yommuu tures karaa sana yaadeen ture inni immoo kariikulumii irraa kan hafe gadi baatee waa hojjechuu hin dandeessu. Ergan hojii Waaqayyoo keessa dhufe garuu karaa maalii saba koo gargaaruu akkan danda'u yaada baay'een qaban ture. Kanaaf kadhannaa nan kadhadha. Garuu Waaqayyoo gaafa mul'ata kana na agarsiisu namoota keessatti rakkatoo hammamii akka taane osoo ofii koo ilaaluu kadhannaa irra tun jiru Waaqayyoo natti mul'ise. Kadhannaan kun egaa kadhannaa Oromiyaa duwwaa tun ta'in sammuu koo gaddare. Kadhannaa Itoophiyaa jedhamuuf akkan kadhadhu achirra kaa'e. Kana boodan egaa walfaana kadhachuu jalqabe. Yeroo dheeraa fudhadheen kadhachaa ture. Guyyaan ani kadhachaa ture mul'ata kana argu garuu Jarmanii irra ture waggaa 1900 yookiin waggaa 2002 ture. Yeroo sana keessa egaa mul'anni kun kan naa kenname jilbeenfadhee imimmaaniin boo'aa. Atuun jiru gara barii keessa halkan keessaati gara barii jala atuun kadhachuu jiru kadhadhaa jiru mul'atti kun naa dhufe. Egaa mul'ata kanan arguu jalqabee televizhinii fuula koo dura kaa'ee televizhinii kanarra immoo iskiriinii isaa irratti kaartaa Itoophiyaa irra kaa'ee kana booda egaa milikkita naa kennu jalqabe. Keessatti maal maal fa'a argitan? Waaqayyoo maal isinitti mul'ise mul'ata kana keessatti? Egaa toora isaa ennaan kaa'uu jalqabee inni duraa iskiriinii televizhinii irratti Itoophiyaadha. Itoophiyaa erga kaa'ee booda iddoo sadiitti gargar hiree. Iddoo sadiitti inni gargar hirame kuni waa'ee ikonoomiiti. Ani immoo ikonoomiidhaaf kadhadhee hin beeku. Rakkina sabaa malee ikonoomiidhaaf kadhadhee hin beeku. Waaqayyo garuu waa'ee ikonoomiiti kan inni natti agarsiise. Iddoo sadiitti biyya hiree. Biyyi kun immoo yommuu kaartaa irratti ilaalu akka sabara Haayile Sillaasee biyya 14 biyya. Itoophiyaadhaa biyya 14 godhee natti agarsiise. Eertiraan iyyuu keessa jirti jechuudha. Egaa isaan kanatti iddoo sadiitti gargar hire. Hirtaan kuni Eertiraa, Tigiree, Walloo isaan kun arfan induustirii guguddaadhaan akkasumas immoo re'ee, ndaaqqoo, hoolaa, dhagaa immoo tottolchanii qajeelchanii biyya ormaatti erguudhaani akka kanaattiin bakkeetti yoo isaan waan baay'ee erga natti agarsiise. Inni lammaffaa Arsii, Baalee, Shawaa, Gojjam isaan kun arfan immoo midhaan baay'inaan kennanii baay'ina midhaanii kanarraan immoo horiin biyya ormaatti foonsaas gogaansaas fayyaansaas akka ergamu natti agarsiisa. Agiroo induustirii iddoo kanatti guddattuu natti agarsiisa. Qotiisatu jira. Qotiisi kun immoo sangaadhaaf fardaan miti. Tiraakteriidhaan qotama. Midhaan baay'eetu jira. Isa kana immoo yommuu isaan bakkeetti ergan ekspoortii godhan natti agarsiisa. Inni sadaffaan Harar, Kafaa, Sidaamoo, Gamugofaa, Ilubaaboor, Wallagga isaan biyyi kun ja'an immoo bunaaf shaayee kanarra darbee immoo isa nuyi fuduraaf muduraa jennu afaan Amaariffaatti atikiltinnaa firaafireessa jedhan kan isa kanatu baay'ataa kanarratti immoo qimamii aayinati baay'eetu biyya ja'an kanarratti biqilaa abaaboodhaa wajjin warra biqilu kanammoo achitti guddatu kanammoo. Ekspoortii gochuudhaaf yookiis immoo biyya ormaatti erguudhaaf iddoon aeroplaanii guguddaadha iddoo sadiitti soofama jechuun gara kaabaa gara kibbaa fi gara lixa biiftuutti jechuudha
isaan immoo midhaan kana ho'aa saatuun hin deddallaayina tun hin badin fudhatanii biyya ormaa tirbuudhaaf yommuu isaan walitti funaananii aeroplaanii kanatti fe'an natti agarsiisa. Erga kun ta'ee booda lafa irra isaa keessa natti agarsiisa. Lafa kana irratti Boorana, Baalee, Shawaa Kaabaa, Walloo Kaabaa, Affaa dhagaa gati jabeessa 18 lafa isaa keessa akka jiru natti agarsiisa. Dhagaa gati jabeessa 18 achirraa ammoo mandaraa Itoophiyaa natti agarsiisa. Mandaraa Finfinneedha, Addis Ababaa isa nuyi jennu kana natti agarsiisa. Mandaraa kun ammuma jedhee amma manni hin taane keessaa ba'ee mana dhedheeraa fooqii dhedheeraa ijaaruu isaanii natti agarsiisa. Yommuu jara ammoo karaan hojjetamuu natti agarsiisa. Karaan Finfinnee keessaa ba'u kun hamma Afrikaa kibbaatti, hamma Kaameruunitti, hamma Gibsitti karaa bu'u natti agarsiisa. Karaan ba'e kun immoo baay'ee karaa guguddaa isa bisaanii bidiruudhaan adeemu, isa gogaa makiinaadhaan adeemu. Karaan kun International Tourism Road jedhama. Isa kana irratti immoo International Parkitu ijaarama. Bineensi hin jirre biyya ormaatii dhufee biyya Itoophiyaa kana keessatti baay'ate. Karaa kana irratti qurxummiinis ekspoortii kan ta'u qurxummii ta'ee impoortii kan ta'u waan baay'eetu jira. Bakkeedha kan nu dhufu. Sababii karaan kun ba'ee wajjin biyya kana keessa biyya Afrikaa 52 kana keessa adeemuudhaaf paaspoortii tokko ta'a. Afrikaa keessa deemuuni Afrikaa keessa paaspoortii tokko qabatteetu Afrikaa hundumaa waliin ga'uu dandeessa. Namoonni hojii hin qabne biyya barbaadan dhaqanii hojjechuu akka isaan danda'an. Kanaa wajjin immoo nagaan biyya keenyatti akka bu'uu fi tuuristiin baay'een biyya keenyatti akka galan. Tuuristiin biyya keenyatti galan kun immoo baay'inaan galanii investimentis akka jalqaban. Yommuu investimentii jalqaban immoo biyya kana galuu jibbanii, biyya Itoophiyaa jedhamu kana galuu jibbanii achuma taa'uu jalqabanii iddoo sana taa'anii wal fuudhuun akka baay'atu, wal fuudhuudhaan rakkinni qomoo keessatti jiru kun immoo akka salphatu natti agarsiisa. Kana booda ibsaan biyya keenya baay'ee humni isaa guddaa ta'ee tan arge. Inni immoo qilleensarraa madda, biiftuurraa madda, bishaanirraa madda. Inni kun walitti qabameetu gara biyya Keeniyaatti, gara biyya Sumaaleetti, gara biyya Sudaanitti, gara biyya Eertiraatti ergama. Birri baay'ee akka inni nuuf fidee dhufuutti natti agarsiisa. Induustirii irra ittiin hojjetatanii. Isa kanaa wajjin immoo silkiin baadiyyaadhaa gara baadiyyaatti inni shiboo hin qabne akkuma ittiin bitatanii baadhatanii guddaama yommuu qotiisaa isaanii qotan fudhatanii lafa qotiisaa dhaqanii arge. Kanaaf biyya keenya keessatti ibsaan manni sadi illee wal bira jiraatte gara fuulduraatti hin gala. Amma immoo isa ilaalee yommuu jedhu kanatti fufee kan inni natti agarsiisu karaa baaburaati. Baaburri Keeniyaa irraa, Sudaan irraa, Sumaalee irraa, Jibuuti irraa, Eertiraa irraa biyya keenyatti galu. Baaburoonni kuni mi'a baay'ee bakkeetti fe'u nu biraa. Bakkeedhaas immoo hin galchu. Kanaaf bishaan irrattis immoo bidiruu guguddaa, markaba guguddaa akka argannu, akka qabaannuti natti agarsiisa. Kanaa wajjin immoo ammas bisaanota kuufama bisaan keenyaa kana natti agarsiisa. Kuufama bisaan keenyaa kana naannoo isaa karaatu hojjetama. Sababii kanaaf hoteelli guguddaan naannoo kuufama kanaatti ijaarama. Manni iyyuu wal ga'uu didee, hoteelli iyyuu wal ga'uu didee namoonni baay'een biyya ormaati yommuu dhufanii dunkaana bakkee dhaabbataniitu yommuu isaan bashannana natti agarsiisa. Kana duwwaa miti. Erga kana hundumaa natti agarsiise booda biyya keenya keessa isa nuyi ma'aayidinii jennu kana mineral isa jennu kana gara kaabaa duwwaatti miti kan inni natti agarsiisu.
biyya tigree keessa warqeen akka jiru natti agarsiisa. Biyya sidaamoo keessa warqeeniif waan baay'een birriinfaa akka jiru natti agarsiisa. Biyya wallaggaa keessatti immoo sibiilli, birriin, alumiiniyeemiin, niikeeliin, dhagaan kasala ta'a jedhan waan adda addaa baay'inaan warqeen akka keessatti argamu biyya sana keessatti natti agarsiisa. Atuma kana ilaalu immoo waan biyyaaf ta'u boba'aan iddoo sadiitti argama. Baaroo Akoobootti, Samxi Shalaqoo jennutti yookiis immoo Rift Valley Affaar keessatti akka argamu natti agarsiisa. Isaan kana immoo laaleetan darba. Yommuun isaan kana immoo ilaalee iskiriiniin kun darbu waggaa 30 naa kenna Waaqayyo. Waggaa 30 naa kennu kanarratti waggaa 10 waggaa rakkinaa, waggaa ciniinsuu, waggaa ce'umsaati naan jira waggaa 10 inni dura. Waggaa 10 inni lammaffaa immoo rakkinni waggaa 100 kan itti hiikamudha. Waggaa 10 inni sadaffaa immoo rakkinni waggaa 500 kan nurraa ka'udha. Baay'ee ariifataadha, baay'ee fiigaa. Sababii kanaaf waggoonni kun akkasittiin himamu. Waggoota kana keessa immoo waggaanni 13ffaa immoo rakkina waggaa 500 hiikamu sanaa wajjin diivelopmentiin yookiis immoo guddinni iddoo guddaa ga'ee waan hundumtu hojiin karaa baaburaas, karaa aeroplaanii keenyaas, karaa markaba keenyaas, karaa nagada keenyaas, karaa qotiisa keenyaas, karaa hundumaadha ijisaa ta'ee yeroo sana Itoophiyaan Jaappaan har'aa wajjin wal qixxaatti jedheetu Jaappaaniin immoo kaartaa ishee fidee na fuuldura kaa'a. Egaa baroota sana keessatti immoo kan hojjetaman natti agarsiisa. Hojjetama baroota kana keessatti kan waaqayyoon natti mul'isa. Baroota 30 kana keessatti barri inni duraa
figicha lola du'a jibba wan baye rakisata yetu jira barku dan kana kesa ati wagan shan already wana de mena tfakata wagan shan wan kamno tfakata wagga isa lam mafadu wagga kudani kesa isa development yokisimo gudina biyatu ija gudachu jalqaba isa bara rakina kana kesa plant di taetu bara isa gari sana kesa gudachu jalqaba bayachu jalqaba hojis ojitna me kana ma hirriba jammake hirriba kesa kai kana andura malta ne jede hojitti wal dorgome figa katamota mandarota ke nyeshiti tunnoti hare famu jalqaba manonni hare famu jalqabu namonni biya orma jirankun biya sanitti debiyani mandarasa ni sheti tinno rat bana ijaru jalqabu mandarasa guddarata tun tayin innukun milikita debi sanita a dammaka hafura isalam maffatu jalqaba dammaka hafura isalam maffaka na kesatti dargaggota tu hirmatu ta'a waqiyo ijolle amma wagga torbatti afuran gutajiru kana wagga torba wagga sadeditti afuran gutajiru kana kenna daddatin gute mulata daddatin gute milikita daddatin gute biya la farra baani wangela akasan lallabantu ta'a wagga sakudani sadaffatti developing kun development baayed indikan baburas indikana aeroplane aeroplanes e baburin baayata airbus kun baayata markabi imbayata nagadi imbayata baket baunaf dewu imbayata isakan ammo kan hojjetu ijolle wagga diddemi shani tinanje de rosana amma wagga diddemi sagalta era furti da malami raichuda ijolle wagga diddemi sagali kana tu qulfin kinna ma qulfin lafa kana banu wakin mo bantun lafa kana ekonomi kana banu da sanit kinna ma wari guddan malifi kinna mu fi nani ay san rakkina wan qabani fi rakkina addadda rakkina addan bo wan qabani fi hinnufine jirenji sani baye wali galte wan in qabnef ijolle nimmo jirenya kana nuffite dula walitti dulani walijje san kana nuffite barum san guddatte beekum san guddatte bantu kana nahar ka futi yirosana lafti kuni jirenyi sa bultinsa bulchinsi saas kajela taa kananjadu laga a kanaboda attamittin kun tawudadda ba biyi kun obiye rakkatuuda bara eran kestada de guddadde du amale jireenyi jiru kuno nabjuatamu jedeen yaade ko kessatti yammun yaadu waqiyyo gara ko kessatti waan tokko dubbata maal jeda ani namoota warra amanun ras nama amanamanan dabe warra naman den ras namanan dabe sababi kanafi maqaan ko biyya kan ratti bara deera waan waamame maqaa kootiif jedheetan hojii koo hojjedha kannaan jedhuun argaa kanatu ta'a ni akkasumatti yoo dhiisanii mul'atu waaqayyo waan jedhe iddoodhaan hin gahan dubbata garuu namoonni waan kana dhaga'anii fudhatanii yaada isaaniis afuura isaaniis qopheessanii abdiidhaan eeggachuu danda'utu irra jira kanaaf maal gochuu qabu namoonni kana dhaga'an maaltu isaan irraa eegama mul'atu kun akka inni raawwatu macaafa isaa irra kaa'een ture namoonni keenya baay'ee hubattiyyuu hin qabani lammaffammoo kuni xinnooshee namoota warra arguufis warra dubbisuufis rakkina qaba warra hubaturraa warra dubbii afuuraa hubaturraa kanaaf sababii kanaaf kuni macaafa kiristiyaanotaaf caafame miti hundumtuu islaamnis warri waaqeffataanis eenyullee kan ta'e waaqayyoon kan hin amannellee akka inni macaafa isaa dubbifatu sababni isaa sabni Itoophiyaa irra jiraatu hundinuu akka dubbifatuuf caafan sababni isaa saba kanaaf qophaa'e kun waaqayyo saba kanaatiif kenne animmoo raajiidhuman dubbadhu yuu caafisaa waanan tureefi waaqayyo gaafa mul'ata kana naa kenne achii ka'ee hamma kutaa soddomaatti yookiis immoo galchiisa jedhan soddomii lamaattan caafee ture isarraati baay'iseetani kanan ittiin barsiisaa ture sababii kanaafi namoonni kana dhaga'an yeroo kadhannaa fudhachuu barbaachisaa raadiyoo fi televizhinii duukaa bu'uu barbaachisaa waaqayyo kan hojjetu ija isaaniinis argaa gurra isaaniinis dhaga'aa
yaada isaaniinis bara waaqayyotti gammadaa akka deemanitti dhaggeeffachuu isaan barbaachisa. Barichi maal fakkaata jedhanii bara kana itti fufanii macaafa isaa duukaa bu'anii dubbisanii kadhannaadhaaf soomaan gara guddinaatti isa geessu kana karaa kana ilaaluu danda'u. Yoo calluma hidhanii gatan garuu barichi hinuma hojjeta. Hojjetamuunsaa fi ija godhachuunsaa hin hafu. Bara ija godhatu argoogaa kana caalaa waan godhuun qabu akka kadhatanii fi waa tokko irra kaa'ira macaaficha irra toora ittiin waaqayyo wajjin wal qunnamanii waan kana eeguu danda'an. Baay'ee gaariidha. Gorsi kan biraan yoo qabaatan yoo jiraate carraa kana gargaarantanii yoo wanti muuxannoo keessa darbatanis irraa ka'ee sagalee waaqayyoo sirriitti dubbate kanarraas ka'ee gorsi isin qabdan dhaggeeffatuusaaf yoo jiraate. Muuxannoo koo irraa ka'ee yoon dubbadde namoonni waan dhufu hamaa hundumaa akka obsan. Hamaa isaanitti dhufu lubbullee ajjeesuu dhufu obsanii yennaa jedhanii waan gaariitti ba'aa akka isaan adeeman waan guddaatti ba'aa akka isaan adeeman hin argaa. Kan kanarraaf immoo rakkinni hamma fedhellee naa dhufu namoonni yoo sodaatanii baqatanii irraa dhiyeessanii dhokachuudhaa baatan rakkinni nuti fedheyyuu naa dhufe keessa ba'uun akka danda'amu. Waaqayyo wajjin taanaan keessa ba'uun akka danda'amu waaqayyo mul'ata nuu kenna immoo yeroo baay'ee rakkinarraa kan ka'e hin ganna mul'ata keenya eeggachuu akka dandeenyu namni keenya immoo waan waaqayyo namatti kenne barsiisa iyyuu taanaan waan fedhe iyyuu taanaan akka nama mildaacciidhaan haaduu namarraa haada malee kennaa nama keessa jiru nama keessatti waan hin guddifneef kennaa nama keessatti tajaajiltoota waaqoo keessatti ilaalee kennaa isaanii wajjin akka isaan guddatan gochuudhaaf. Waldaan ofiisheetti dammaquun akka irra jiru kennaa adda addaatu jira. Kennaa adda addaa kana guddisuudhaan waldaan dammattee kennaa namni qabu baruun akka ishee irra jiru isa kana gochuun baay'ee barbaachisaadha. Yoo kana ta'uudhaa baate wal makateetu dhugaan badee soba duwwaa ta'a. Kanaatiif iyyuudha yeroo baay'een waan an argu caafaa kana hin jedhu yoo caafanii waraqata isaanii irra jiraate kaasanii ilaalu dhugaa ta'uusaa baru gaaf tokko hiikaansaa hin dhufa. Yoo calluma innee dhaggeeffannee boonyee miira keenyatti daballee gaddinee sokkinee ergaansaas hin badaa tajaajiltoonnis tajaajila isaan irratti guddachuu hin danda'an. Sababi kanaaf tajaajiltoota seeraan guddisuu obsaan guddisuu akka barbaachisu tajaajilas bal'isanii ilaaluu akka barbaachisu nama tokkorra ka'anii eeguu atuu hin ta'in namoota tajaajila irratti guddisuun akka barbaachisu akka isaan guddatan gorsaa fi jaalalaan qabachuu akka isaan barbaachisu isa kana kanani namootaaf dhaamuu barbaadu. Lammaffa immoo dubbiin hafuuraa xinnoo ishee isatti jiraannu bakkee kanaa wajjin wal faallessa. Biyya lafaa maateriyaalizimiidhaan kan guutame waan ta'eef maateriyaalizimiin qabeenyi biyya lafaa waaqayyo irraatii nama fageessa jechuun horii dhumti mataansaa qabeenyi mataansaa waaqa. Sababii kanaaf namoonni waaqootti amanuu dhiisanii qabeenya isaanii amanuu danda'u. Sababii kanaaf namoonni qabeenya darbutti akka namanne waaqa isa jiraataatti akka amanee waaqa isa jiraataa eegee isa inni kennu irraa fudhatu qabeenyaan qabamee waaqayyo irraa akka hin fagaanne kennaan itti kennamnaanis kennaa qabaatee ariifatee ariitiidhaan isa waaqootti kenne akka hin ganne aariidhaan akka hin ganne akka sarnaan fudhatamne gochuun baay'ee barbaachisaa akka ta'een ilaala. Isa kana kanani namaaf kennuu barbaadu. Baay'ee gaariidha. Gara dhuma gaaffiif deebii keenyaatti dhufneerra. Mee dhuma irratti yoo dhaggeeffatoota sagantaa kana dhaggeeffatan hunduma akkasumas guutummaa saba keenyaa yoo nu eebbistan carraa kana. Atuun eebbisiin fuulduraa namoonni keenya hubatoota akka ta'an ofii isaanii akka baran. Namni of bare ofirra darbee waa baruu danda'a. Ofii isaanii irratti akka dammaqanin namoota keenya gorsuu barbaada. Jireenya isaanii irratti, bultii isaanii irratti, ijoollee isaanii irratti, hojii isaanii irratti akka isaan dammaqanin hubachiisuu barbaada. Lammaffaa immoo hundumaarra gargar ciccituun kuniif
walina dana demun baye warrakisata ef garato kon yadato kon walittakadu fanin yadachi su barbad walin jirachun tokuma dan jirachun gudina kafidun ilala walin addan baadi walbaqachun garu qinnenya kafidu gaddebi kafidun ilala sababi kanaf kanabira warri amantista e warri namannesta e warri politikasta e warri kara daddada human rights rahojjetu sta e garatu kofiyada tokko kisan qabatanin barbada sakana qabatanimmo sabasanin fi garatu kona kayadanin barbada indisan qabam kudi waldanis gargare na adenta jibbanatun tayin warri politikanis enna gargare deme jibbanatun tayin isa walgiddu jiru difference isani garagarumma sani addumma sani qabatani walkabajani kabaja kanan garaful durat biyasani attabitti nakka guddisan karakara sani aka ijaran goturra kanafe isa kan inni kun isa kan ballesa inni kun isa kan ballesa yota yirondu mabadisa tutufu wanta yafi badisimo wannu fami wanta yafi waqayimo jirenya jaru wan barbadu fi jirenya waqay ijaru kanan wali galani namoni jirenya kana ijaru daf of kopesuna kasan barfisan yadachisa sadaffa wanan yadachisu ijollen kenya ijollen waqayunu kennakun sammu gari wan qabani sammun sani kun jalala ne game haati fa barakina man tasati mata sani jedeni atu gargarin bayin waqayoni sodata mana sani sodata ijolle sani guddisani ijollen kun hoji bi yafis waqo tawrakashen oltun sagalan yadachi su barbada yoro huduma arifatan arifannan nutibayata qalbi dan wan tokko rakagenyuf ilallata ademuna kabarbachisun yadachi su barbada kanachimma waqayyo namota kana daga anif namota kana argan labbe sani akka ego muldata haras akka tidabaluf jalalaf naga biyekenya fi sabakenya waqayyo akka ken naga da wajjinimmo hojjechu daf dadabani argatani akka biyegar bara guddachu danda anitti talenti yokisimmo kenna dalota kenna hafura waqayyo ra kennamu akka argatan barumsan immo akka guddatan waqayyo kasan godun isanif hawa waqayyo hundu bahessan warra dagessan warra argitan kana ha ebbisu maati kessan kana ha ebbisu isininis warra tesani daggeffattan ha ebbisu warra hojirratu jirtani daggeffattan ille ha ebbisu isa kana immo dagawudu watuntain yosi walitti dabarsitan natti tola maalifi yo nammi kadatu nammi waqayyon waamu jiraate yeroon san gababbat yo ammas waamudhaaf baan akka ijoollee israa'el iddoo kennameef gahuudhaaf waggaa afurtama isaan fudhate barri isaa nutti dheerata kanaaf bara akka hin dheeressineef barri kun akka hindi gabaabbate waaqayyo gara nu bal'isa kana gahuufi waan gaarii hojjenne waaqayyoonis kadhacha dubbii isaa duukaa akka buunun isaaniif hawwa waaqayyo isinaa eebbisu isinaa eegu karaa jireenyaas isiniif abbanu oguma isaas isiniif haa kennu ijoollee keessanis seeraaf jaalalan akka guddifattan ofii keessanis akka guddattan waaqa isinaa gargaaru hin jedhe. Anillee macaafa keessa isa jiru waan tokko dubbachuun barbaade. Isaayyaas boqonnaa 40 keessatti saba koo jajjabeessaa kan jedhutu jira. Sabni waaqayyo rakkina jiru caalaa, dhibii jiru caalaa, abdii kutachuu jiru caalaa akka inni jabaatuuf Isaayyaas 40 irraati akka isaan ilaallatan gorsuu barbaada. Isatti hubee 40 kanarratti tulluun gada jedhu, gaarris gada jedhu, inni gad jedhe immoo ola ka'u, jajallaa na qajeelu kan jedhutu jira. Inni kun waa'ee garaa, waa'ee jireenya namaa dubbata. Kanaafi waaqayyo wajjin akka waliin agarre kan nu godhu akka nu gidduudhaa ka'u, nus walii keenyatti akka dhufne kan nu godhu nu gidduudhaa akka ka'u, nus walitti dhufne waaqayyos nutti dhufe jireenya gaarii jiraachuu akka dandeenyu, namni akka margaati akka daraaraatis jedha hin goga jedha. Inni gogu kun immoo isan gonne dubbii waaqayyoo qabateera, dubbii waaqayyoo immoo jiraataadha jedha. Dubbii waaqayyoo kana keessa immoo jiraate, waaqayyoon sodaata, waliisaas kabajaa jiraate akka guddatu
isakanan berbada dubin waqayyos biye keessatti ballata deeme jaalallis ballata akademu berbada uljedu Ethiopia yokisimo olqafamu Ethiopia yokisimo afan amarifata kan chafetti yekafita zaman le Ethiopia isajedu kana macafa kana tokkon tokkon nama bitattani akka dubbifattani barbada sagale wangela ke sammas Isaias afurtami sadin dubbisu barbada innimo waqayyo sabasatif ka usa kan jeduda Isaias afurtami sadin sana ke setti waqayyo kharake bisan ke sakharaka qabu abidde ke sakharaka qabu rakna ke sakharaka qabu agar sisa sabirna wan ufeder bukana rakna kana jirenya badi kana utun ilalin irake sa waqayyo jinda banne acci gadi rakna ke nya ilala rakna ke nya didita akake sada barru isinitti barsisun barbade sagale waqayyo ra accu mai sa safu tamis sadi lakofsa kuda saddeti jalkabe amadi dami sadi tikan jiru sagale kan dubbatu sadarbe hiyadatina wanta darbe ratu siyadake sanhinidina anwan haranan gudai da waqayyo isa waqayyo gochudaf jedu wan hara kana ilalu kadan deyut isa mullatus isa mullan ne wan ara ilalu kadan deyutti jirenye ke nya waqo jin qajel fattu nu barbaachisa wan ara mo waqo nu agar sisa isa kana mo milikita sayu ani argujal kabera isini simmo argu hinjal kabere tan abdi goda ayyo wan dagenye kana wan fudan ne kana gara ke nya ke sattu nu faqaf amen En yo va de ver, cuánta pena sati, rebota que llama tu retasa, Juan Valle Vena, Juárez Guastasa, rebota que llama tu retasa, Juan Valle Vena, Juárez Guastasa, por un sacate, por tu retasa, y es todo, para ti ver y vivir, así alza. Ya
I'm gonna be on your neck, I'm gonna be on your neck, I'm gonna be on your neck.